kijibduu fakkeessitu ilmaan isaanii gartee kaan Ameerikaa kaan Austraaliyaa kaan Kanaadaa kaan Dubaay karraa jalee sheekotii manzaraa ilmaan isaanii Dubaay baratu jiranii jechuudha. Qushaashota kana achi tetteessee immoo afaan daddaabdee maarreen haraami miitirkishoon haraami jetti sigalee. Saniifuu Oromoon tiyya kanaa jecha wanti illee kennitee walin dhabin jimaa tana dhiisiiti jimaa wahii saraameessuu hin dandeessu Qaadiree Nabiyyi sheekotiin manzara wahii saraameessuu hin dandeessu wahii salaaleessuu hin dandeessu jechuudha. Sheekummaa isaanii irraa mulqinee jirra jechuudha. Sheeka jechuun ka ummata isaatii dhugaa dubbatu ka ummanni isaa beela'u wajji beela'u ka ummanni isaa rakkatu wajji rakkatu ka ummata isaatii sagalee ta'u ka sagalee rabbii san osoon hin jijjiirre murtaddii rabbiin mataarraa darba jee dhugaa himu ka sabaaf hadoodu ka gartee nama biyya balleessuuf irraa balleessuuf hojjetu malee ka gartee garaan isaa guutamnaan na nyaate huddu nyaate maal naa dhabdi sigale kajuu kun sheeka osoon hin taane Qaadiree murtaddiiti jechuudha. Tanarraa wanniin komantii godhee amma warri jimarraa dubbadhu maal jettan sigale annabiratti sheekotiin manzaraa wayii salaaleessuu hin dandeessu wayii saraameessuu hin dandeessu jechuudha. Ifiifuu haraam nyaachaa jirti haraam uffataa jirti haraamiin faalamtee jirti jechuudha. Namni murtaddii deeggaru namni nama dhiiga namaa dhangalaasu deeggaru namni nama gartee miskiina boochisu deeggaru miskiina sanii namni daqiiqaa takkaaf sagalee hin taane gabbahee jimaan haraaminaan jedhu rakkaba. Namni miskiinni kun maa du'a miskiinni muslimaa kun lubbuun mu'miniina takkaa lubbuun nama tokko abarra qaalii jee rabbiin maaliif namni kun ajjeefama namni takka afaanii baafatee hin jiru waa'ee jimaa uggii haraam isin jee ati may kana sheeka jettee deebii kennitaafi sheeyxaana mataa baltii kanaaf sigale kanaaf kana sheeka jettee dubbatta sheekotiin akkana jetti sheekotiin maarreen haraami ifiifuu haraam yaa'u tun maal keessa jirti tana dubbatta nama murtaddii salfii duraa dhaabbatee du'aayii godhu nama mujrima nama fixuuf dhaabbatee du'aayii godhu garaa isaatii jecha liqimsaa isaatii jecha hay bobar nabi Muhammad alayhi salatu wassalam bar warri Qureeshii bar dahaba waan barbaadde sii kennina angoo barbaadde sii kennina wahuma himtu tana nurraa dhiisi jennaan bar osoo aduu tana harka kanarra kaanii ji'allee harka kanarra naa kaanii hin dhiisu jee bar amantiisan qabanii jarri kun amma ergamaasan jala yaa'u jiranii jarri kun warri garaa isaanirraa guddachuu dadhabe kun sheekotiin hiltantun sheekotiin hudduu beeraa biyya aangorra guuratee kana eegaa oolte maashaallah jettee gartee zuhriin itti qadaa'utun osoo isiin dabbaa kana laaltu yoo kana laaluu baanne abiyyiin nutti aara jetti sheeyxaantichi keenya nutti aara jetti tana ammaati tuwwaa haraameessitee tuwwaa halaaleessiti tuwwaa haraameessitee tuwwaa halaaleessiti akkuma abbaa gadaa abbaa hudduu jennee dhiifnetti abbaa durgoo jennee dhiifnetti sheekotii Qaadiree sigalee Qaadireen qushaashni maqaa sheekaatiin daldaltu sigalee qushaashni tun gartee ummata bakka hajji jetteeti bar ummata irraa maallaqa fuutee ummata folloysu jirti bar ummanni arra hajjii 740 eenyu baasee dhaqamee naayim mee eenyu baasee dhaqa isaan maallaqa kana fuudhaniiti sheeyxaanticha isaanii kennanii sheeyxaantichi durooyin bite ilmaan muslima irra darbaa jechuudha wallagga keessaa namni buqqee ilmaan muslimaati takka gabbaatee sagalee taate jimma keessaa namni rakkachuu jiru ilmaan muslimaati takka gabbaatee sagalee taate
أرسي خيستي شيخ إمام مسجد قدوة أجيسني أكنا من توقعين فوني ورابي سنياجسن شيخوتين أرغرتي مارين أرامي ميتركشون أرامي جاتتون تكا قباتي شيخ سني سغليت هاتي مالف شينسون شيخ الوقاتي جاتشو شيخ كإرقما خينيا رد قرآن بوئي في حديث إرقما خينيا سرت أزون التندان أزون الران الرفن أوفو جاتشو شيخ غران بني جاتشو شيخ الوقاخني نانغرتي أمتا ساتي وجبالتي كنقلشو جرتسين جو سني جاتشو أما تنا جما حلالچه جما حراميسا سيال تنا جما حلالچه جما حراميسا مينايم سيال جيميسي هاغودو ميت تناف ديبي خنتني مي ربي صدر النموت غري خينيا فاني نجا باس كيسي جرتني لا نلالو جرتني خيسان ندفتني جما نكنته مار نكنته هاي خنّي ورق على الشيء أنت كخنا وجه وليجلي أكجمان هررجيم غرغرم أكو مني هررجيم هيجيوم أكو مني هررجي لفرّا هررج هررجي جانتو كوت أستوري جاني سينا دافتي كوبو دكان ويمان شيء أنت كاوجي دلقو جرو يجو سيقل هي شيء كتي منظر الرأي شيء أميني بروخان أتجت الرأي قلي سيقل شيكوتي غندا بيروتي كوبان قبل إسرّا إيجلي شفتي شيكوتي منظرة شيخ ما نسي أمة مسكينة بكمبوتو جيجو شيخ ما نسي أنيو بكبوتي أبا أنغو أبا مالكا أبا درغو خفلو دندو أبا تأيارا نسان وفو دندو أبا تأيارا نغرتي حجي إسان جيسو أمرا إسان جيسي سيسو دندو خانا بكبو أني جيجو خمال سي حلالي سمال سي حرامي سناي إفيفو حرام ديمو مي حرام ديمو رو حلالي في حرامتي إيقاتو مالي ميناي خيسان دوفاني شيخ سغلينو تي أكنا جاني متكوش أراران ستي ميان أكا جما غرتي ولي غلاني سرطو جيچو جرن أكا أمتا حررگي أبمسي سودي مقالج دين حررگي قدوان شيطان تيجا دافلوس كان أجي أراران ستي مي خنا جي أراران ستي مي خنا أول مي إسنتين دريو في سمو مي مالين قد نايم مي نايم هاي أمتا خي أجيسو جرا أمتا تقوغي وانتا قوتو ني يوم سيتا هي يوم سي جبران قدر سي منرد ديگه ميما بكا من ديگن سب بكا تكا واني سب مي وني إسان جارب مال تجر خراقنا الريفة دابني وي حرر نمتل تجن من أورمو ملينا ميكا ديگني بيه إفا بلج خانا دابني تي وي حرر نمتل تي وي دردوان نمتل تي سيگله من ملينا ميكا باسو چي ديگا مي بيكا إفا تو كو چدابو دا إفا چاينا تو كو بلي جو چدابو دا سيگله من ميكا ديگني مسلمة ميكا على باسني بوچي سني قرآن ميكاي بيد روبت روب سيساني چيچرامي قرآني سغرا خيستي حرامي جچو شيكوتي منظراتون خناف سغلي تاتي غيا امني خينيا ربي سودادا جمان كو يوم متن فين وان امني خون التلمان قدفت تكا ورشچ دابداف تكا دلغا بنتاف وان غرتي بك جما كان بوئي ومن خون دلغچو دندو نگدچو دندو itti godhaafi suuta akkasi kuchifta osoo mootummaa sammuu qabu duriyyee gaarbeja washaqa qushasha osoo ta'uu baatte sigale waan gartee naayoloojii takkan qabne osoo ta'uu baatte sigale fiddeeti dargaggoota kanaaf dalagaa bantee mana barumsaa kana gadhiiftee hunaa baratu hu warshaa tokko fiddee takka warshaa daabboo haa ta'u takka warshaa waan fedhee haa ta'u fiddee ummata kana dalagaan biizii goota akka isaan hin qamaane akka isaan irraanfatan dalagaa kana nayixaa jechuudha sigale namni bakka dalagaa tana dhuftanii warshaa kana keessa dalaydan jimaa qabattanii dhufuu hin dandeessan jetta namni irraanfataa dhufa namni galii harkannaan jimaaf irraa dhiisaa dhufaa jechuudha
Galee jimaa firraa dhiisaa dhufaa jechuudha. Akkasis silaa namni akkanumatti gartee uummatarra jonosaayidii uummata guutuu fichisiisu jira. Takkaa isaanii uummanni keenya waan itti mataa qabatuun qabu mootummaan kana godhuun qabu jee sheekotii manzaraa tanatu dura dhaabbattu gartee ati hin jirtu jechuudha. Boorabbi oliin isaa deemu diina ol qabee maarree ol qabee miixirqisha ol qabee siin ja'a. Mee diina maal qaba? Diina barka ol qabe ijoollee kiristaanaa, ijoollee muslimaa, ijoollee waaqeffataa tagartee daawun wayyaanee jettee bakka takkatti awwaalamte sanii bar. Sigal. San barqee yeroodha ta'u ol qabdee bar diina rabbi. Malee bar kun bar kanuma gaafa isin diina ol qabe jettan bar wayyaanee wajji qeeroo sarrashanuu ture bar. Sigal. Akka jijjiiramni har'aa kun hin dhufne. Akka ifni har'aa isin harkattanii gartee ittiin beeraa amaaraa taphachiiftan kun isin hin dhufne dura dhaabbachuudhaaf sigalee wayyaanee wajji Geetaachoo Asafarraa gartee wanna fudhatee ka gartee waan kana dura dhaabbachuu ture daafloos kanaa bar daafloos ati har'a uummata irra dhaadheessu daafloos har'a makkaa keessa dhaabbattee yaa rabbi isaa umraa na fide wayyaa rabbi waliin naa deemi jettee gartee ati uummata irra du'aa goosiftuuf kana garta. Kun bara akka jijjiiramni kun hin dhufneef jijjiiramaa dhiibatee gartee harkaa dhufe malee akka dhufneef dura dhaabbatee qeeroo rashansiisaa ture. Isaa Lammaa Magarsaati hundi isaanii dhiibatee harkaa dhufe malee sigale warra bar rashansiisaa ture. Taayyee har'a hidhame kana fa'aa barka jijjiirama kana gaafas illee mana dukkanaa keessa hidhaa jira bar taayyee. Gaafa qeeroon inni uume ala kanaa barooddu inni mana dukkanaa taayyee fa'aa barta. Ka jijjiirama har'aa ati ittiin bashannantu ittiin hiltan ooltu kana ittiin tikeeta sii muranii muhaadaraa deemtu kana ittiin tikeeta sii muranii umraa gartee nuti tara takkaa godhuu dadhabne marra 100 gootu kana taayyee fa'aa barka hidhamee fide. Har'a silaa isa fa'aaf sagalee taataa bara jimaan haraamii maarreen haraamii dhiifte haraamii fi halaaluu dabaaftee ni beeyta. Sigale haraamii fi halaaluu adda baaftee ni beeyta. Uteelli miskiina gidirsanii miskiina irraa gibira guuranii uteelli ati halkan bultu sun maallaqa miskiinaatii barkan si kenna durgo janii sii kataba yaa sheeka manzaraa. Sigale kana halaalii fi haraam sheekotiin jette maarreen jette jettanii waan hin taane nutti wacinaa sheekotiin amma gartee hin jirtu. Sheekotiin dhugaa tadheen gadda rashanamte sanii Arsii keessatti. Sheekotiin dhugaa uummata keenyaa wajji rakkachuu jirti. Uummata keenyaa wajji yaa rabbi bineensa daafloos fiddee uummata irra keessa kan akkuma rafee nurraa hambisi jettee du'aayii godhaa jirti. Yakkuun jechaa jirti jechuudha uummataa wajji. Uummataa wajji gibiraan gidirfamaa jirti jechuudha. Uummataa wajji buusii milishaatiin gartee gidirfamaa jirti jechuudha. Uummataa wajji gartee shaneen nurraa eegijanii kaadireenii fi gartee mana dubra gangalchaa barcaa godhaa halkan isaa dachi akaaffachaa guyyaa oole halkan ala dhaabdii jechuudha. Sheeka dhugaa sani sheeyni dhugaa kan nuti beeknu. Kun kaadireedha jechuudha. Kanneen amma waa haraameessu waa halaaleessuu sin danda'anii fi haraam deemu. Haareetti deebi'anii shaadaa qabatanii gartee as deebi'anii wanna ta'an malee kanneen fi warra laa'ina rabbii gadhiise. Kana gartee haraamii fi halaal inni sitti haasa'u dhageessee asirraa wacin usii jimaa kee dhash godhii qame gurguraddoon ga dandeessu. Sheexaanni nuus laa gurguruu sitti hin dhiisu daafloos ilmi isaaniitu sigalee gurguruu sitti hin dhiisu haga rabbi sii laaffise gurguradhuun siin jedhu. Gurguradhu. Jabaadha. Itti aansuudhaan uummata Oromootiif hin dhaamsa qaba. Uummanni Oromoo osoo ijaan laaltanii hayyoota keessan qaroo teessan ija teessan wanni qushaashni tun isin harkaan fite. Opiidiyoon kaleessallee Oromoof diina arrallee Oromoof diina. Warri aangoo qabatee opiidiyuu makaleessaati. Toltuun beeynuu jechuu fi gartee hayyoonni guutuun
sababa mooraan Oromoo facaatee haphattee laaffattee namni wal qoodee wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Wanni kun aangoo qabachuu dandeesse jechuudha. Warruma kaleessa Alamaayyoo Garbaabaa fa'aa rashansiisee jechuudha. Abiyyi fa'aa jechuudha. Insaa keessa ture namichi. Nama dheengadda Oromoo sigale. Cidhaan irratti haayilaandii rarraasisiisaa ture jechuudha. Nama dheengadda Oromoo jilmaan rashansiisaa ture jechuudha. Nama diraamaa ajaa'ibaa gaara mul'ataa baddannoo bakka jedhamtutti Amaara Oromoo rashante jee ETV diraamaa qopheessee akka maqaan ABO badu akka Ameerikaan ABO'dhaan shoorar keessa jettu nama gartee filima san hunda katabee namicha kana jechuudha. Namichi kun har'a carraa sirriitti harkatee jechuudha. Gaafas harka namaatiin Oromoo balleessuu barbaade. Har'a immoo carraa harkate rabbii gaditti namni waa isa gaafatu hin jiru jechuudha. Waan fedhe godhuu danda'a. Har'a carraa harkateeti harka isaatiin sirri balleessuu jira jechuudha. Oromoon afaan Oromoo afaan federaalaa nu godhi dhiisiiti Oromiyaa wanni jaamu haqamuuf deemti jechuudha. Tana ifittiin namichi akka gaarii carraa harkateeti irraa kafalachuu jira jechuudha. Uummata Oromoo kan gartee wayyaaniin xiqqoon suutaan ajjeesuu turte san inni jilmaan walii qabee rashanuu jira jechuudha. Hayyuu si keessaa fuudhuu jechuun nama siin deemu si keessaa fuudhuu jechuun si gale. Nama jaarraa meeqa booda argamu si keessaa fuudhuu jechuun saba san doomsuu dhabamsiisuu balleessuudhaan garaagarummaan isin qabdu hin jirtu. Isin balleessaa jira, isin cabsaa jira, beelaan isin cabsaa jira, gartee gaangistara isin irra jaaree kaan isin saamsisaa jira, kaan gartee isin buchisiisee maallaqa isin gaafachiisaa jira, isin hiyyoomsaa jira. Haga yoom isin akka teessanii sirna kan nama nyaataa kana firra laaltan if gaafadha. Wanni kun Oromoon ni gaha jennaan ni gahe. Amma lolli banamuudhaaf qophiin xumuramaa jirti jechuudha. Lollimma wayyaanee fi isaan iddoo banamuu deemu kun dhimma keetii miti. Arraan sitti hima osoo lafti nagaatiin si akka gartee nama biroo gaafa gartee lolli eegalee qawween dhaamtee jeemii jarratti ol ba'ee isiniin teental. Lolli banamuuf deema 100% Tigreen amma ukkaamamneen teenyu if baraaruu qabna jetteeti lola if baraaruu banuu deemti jechuudha. Uummanni Oromoo wal qooduu dhiisee osoon gubbaa galaannis garangalle 4 kiiloo ta'e qulqulleeffachuudhaaf hayyoota kee wabootee beeytota kee dubbisuu wal dhageeffachuun waan dhufuuf qopheessuu yeroon isaa amma. Yeroon isaa maarree keenyaa qabatee ilma keenyaa achi qabatee yoo Abiyyi aangoo gadhiisimee eenyu qopheeffanne mitirkishoo qopheeffanne wayyaaneenis yoonii fi gartee nuti aangoo gadhiifne Amaaraa fi Oromoon wal fixxi jechaa turte. Amaaraa fi Oromoon suni waliin fixne walumaan jiraachuu jirte gaamma. Yoo Abiyyi kutees warra Abiyyi kana fideetu ala kana tattaa'u jira jechuudha. Warra gaafa Abiyyi akka jijjiiramni kun hin dhufne Geetaachoo Asaffaatii wajji halkanii guyyaa Oromoorra qabsaa'u ture. Jijjiirama kana akka dhiibee harkaa dhufu warra gahee taphateetu akkana tattaa'u jira jechuudha. Hayyoota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Beeytota meeqaa tattaa'u jira jechuudha. Raayyaa ittisaa keessa, waboo keessa, ibin PP tana keessa nama meeqa gartee carraa dhabe, saba kana hadoodu, rakkoon saba kana isa laaleessitu. Kamana galee juu meeqaatu tattaa'u jira jechuudha. Kan nutuu bee. Kan nutuu bee. Kan ifii dubbachuu dadhabee akka nuti dubbannu information kana as nuu baasu jiru. Hayyuu meeqa beekaa meeqa taa'u jira jechuudha. Bar sirna ammaa kana jechuun bar nama gartee taa'ee danda'a hayyuu guddoo akkasiisanidhe Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godhu. Nama bar Lammaa Magarsaa akkasitti uummanni jaalatu san biyyarraa aree Shimallis Abdiisaa bakka isaa buusu. Namni tokko bar
namni jijjiiramaa deemu tokko yoo ana aangorraa kaase nama na caalu saba sanii fidu qabaab. Namni sabaa hojjechuu deemu, namni biyyaa hojjechuu deemu, hoggii nama tokko kaasu hanqina qabdaa jee kaasaa jechuudha. Sirriitti uummata hin tajaajille jee kaasaa. Sigale. Hay kanaa gadii gaafa sii fide kaaga kiyya dubbachuu hin beekne, kaaga kiyya yaaduu hin dandeenye, kaaga kiyya jaalala hin qabne, kaaga kiyya dhageettii hin qabne, kaaga kiyya uummata kanaan hadoonne yoo nama naa gadii fide namni sun beeki diina keetii jechuudha. Sigale. Sirri si miidhuu deemu malee wanni inni si fayyaduu deemu hin jirtu jechuudha. Saba koo dammaqe. Filmaata kanaa booda namichi filmaata maaltu jiraa miti inni fakkeesseetuma filmaata moonee jechuu deemu. Filmaanni naannoo Tigraayitti hin gaggeeffamu. Amaara keessattis haga tokko fakkeessanii footoo fakkaasaniitu namichi gartee nama qaanfatuu miti. Wallaahi billaahi udaan isaa hudduu qubeef kaa'eef keessaa fuudhee harkanni deemaan namichi sun. Nama qaanii takka beekuu miti. Yamacarrashaa wasakno qushaasha irra dhuma macarrashaa ilma namaati. Dhiirti barboo'if qaanfatti barna namni kun maal naan jaallee. Bakka namichi kursiisaa malee waa takka namni maal naan yaadu. Amma inni isin gartee inni qaanfataa minaamin faajiyeen namni dudubbata. Abiyyi nama qaanfatu miti bakka qaaniin bultanii hin bulle. Sigale. Saniifuu ummanni keenya kana gartee yoo inni ka'e maaltu dhufa maal qopheeffanni minaamin jettanii ifin rakkisinaa wajjin rakkatinaa kananii darbinaa qophaawaa wanni isaa hundi dhumattee hayyoonni itti qophaa'u jiran keessaa fi alaa wal dhaga'anii wal dubbisu jiran dippiloomaasonni biyya guutuudhaa itti qophaa'u jira. Sigale. Amma Ameerikaan baatii takka keessa marra lama itti dawwalte hudduu qabaddu ammaa booda haasawa gartee waa'ee iltiraatii fi waa'ee ollaa haasoitu kana hudduu qabadduudhaa biyya dheengaddafaa waarningi irraa dhumaatti kennanii jechuudha. Ammaa booda hafuura baasuun taa'u galaanoo jee sheexaanni wasayini. Sigale. Saniifuu addunyaan guutuu fuulatti guurtee jirti kana fayyadamnee 4 kiiloo teenya akka namni nu duran to'anne tokkummaan akka to'annu isiniin jaa nagaan naa jiraadhaa baay'ee isin jaalataa. Kaabutaati sheekka abbutaa waan juu kanallee jibbeetiin jira waan wasaka tanaa jecha. Sigale. Wasaka sheekkotii manzaraa tanaa jecha. Kaabbutaa baay'ee isin jaalataa. Nagaattiin isiniin jaa firii taayee danda'a jaa. Sigale. Taayee danda'a dhugaa qabsoo Oromootu uummata Oromoo baasa. Firii hoggii jennu gartee sheexaana kanaaf baasaa miti. Dhugaan sun dhuftee haa baaftu jechuudha. Nagaatti.